ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيا أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. هاي مال جنة. حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. Haaya, kanannaan dhugaadhaan duuba فانطلقا jechuun ni deeman jechuudha. Faraqaa sadaffaadhaa keessatti maan tana oduu faraqaa sadaffa, oduu faraqaa sadaffaadhaati himuu deeme. Eegata faraqaa lamaan duraa deemananii deemanii, odootuma deemanii ajaa'ibarra wal dhabanii booda, فانطلقا jechuun faraqaa sadaffaatis duuba gaammallee ni deeman, amna isaanii itti fufan jee. حتى إذا أتيا حتى إذا أتيا jechuun فإذا أتيا yoggaa dhufan jee قرية أهل قرية jechuun warra ganda tokkootti yoggaa dhufan ammoo طعمها استطعما jechuun nyaatarra barbaadan, أهلها jechuun warra ganda saniirra nyaata barbaadan, على طريقة الضيافة keeysummaa nu bulchaa, nu nyaachisaa jaaniini jee. فأبوا على طريق الضيافة laan nyaata qofa sadaqaa nuu kennaa, isin bira hunna jechuu miti. Keeysummaan nu bulchaati, nyaata nu nyaachisaa jedhaniiti karaa keeysummaadhaatiin duuba gaa karaa keeysummaa bulchuudhaatiin nyaatarra barbaadan jee. فأبوا jechuun jarri duuba gaa warri gandaa sun ni didan jee. أن يضيفوهما isaan lamaan keeysummeeysuu ni didan jechuudha. فأبوا jechuun jarri duuba gaammallee gandaa warri gandaa sun ni didanii. أن يضيفوهما isaan lamaan keeysummeeysuu ni didan. Yuushay jaluma jiraati gaa, Yuushay gara Muusaatiin jira, tabcii Muusaadhaati. Tanaafi gartee duuba gaammallee jaruma lamaan dubbate. Hayyee. فوجدا فيها فوجدا jechuun isaan ni arkan jechuudha. Kanuma gandi dide firraa ganduma san keeysa bulan. Gandi keeysummeeysuu didee nyaataas itti hin finne, ganduma san keeysa bulan duuba. فوجدا isaan lamaan ni arkan jee. فيها jechuun ganda san keeysatti ni arkan jee. جدارا jechuun dhaaba tokko arkan jechuudha. Dhaaba gubbaan hin jaaramin. Dhaaba gubbaan hin jaaramin tokko harka. يريد jechuun duuba gaammallee ka dhiyaate jee. ينقض يريد jechuun ka fedhu jechuun, يريد ka dhiyaate, أن ينقض lafa dha'uudha ka dhiyaate jechuun. أقامه يريد jechuun ka dhiyaate, أن ينقض jechuun lafa dha'uudha ka dhiyaate jee. أقامه فأقامه jechuun Khadar ol qabee duuba gaa dhaabe, dhaaba san duuba gaa ol qabee diriirse jee. قال لو شئت فأقامه jechuun dhugaadha isa san duuba dhaaba san ol qabee diriirse. قال nabi Muusaan ni jeen jee. لو شئت لو شئت jechuun osoo feete jee. لاتخذت عليه لاتخذت jechuun silaa numa fudhattaa, عليه jechuun ol qabdee diriirsuu kanarra ni fudhatta jeeni jee. أجرا. أجرا jechuun silaa damoosarra numa fudhatta jeen odoo feete. Wanni kun wama damoosarra fudhatanii, silaa odoo feete damoosarra numa fudhatta jeen jee. Wama namni damoosa akka godhatuufi jeen gartee duba akka shari'aatti ka. Ayyay. قال Qadaran kanumaa kan feene. قال duuba gaammallee ni jeen jechuudha. Qadar ni jeen jee. بيني وبين هذا gaafiin kun jechuudha. فراق بيني jechuun addaan yaa'insa idduu kiyyaatii fi jee. بينك وبينك jechuun addaan yaa, وبينك jechuun addaan yaa'insa idduu keetiitimmoo gaafiidhaaf si dadhabe, atiis ulaagaa kaayatte fixattee jechu. إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني jette. خلاص gartee duuba gaanaa fi ati asitti iddaan fixannaa jeen. Eega gaafii irraa taa'uu didde haa. أنبئك Ammoo siifiin odeeysa akkatti isin oofuu siifiin odeeysa je'een jee. Ilmuma sadeen tana qaraateeti sadeenuma tana gartee duba gaammallee waan dabre kana keeysaan sii himaa jeen. Sa'unabbi'uka jechuun siifiin odeeysa ammoo siifiin odeeysa jee. Bitaawiili jechuun dhugaadha fassaarii jee. Maa lam tasxi alayhi sabraa waan ati irratti obsan dandayinii san siifiin odeeyse. Anis waa haraam hin dalagu gartee duuba gaa dubbii tanaan ta zaahiraan gartee si bira munkara fakkaatte. Tana biratti immoo gartee duuba gaa halaalii tanaan keessa sii himaa jeen jechuudha. Wahyiidhaan inni beeksifamee beeki gaa. Wahyiin beeksifame malee ooliyaan rabbii takliifa hin qabu hin dirqamuutii gartee duuba gaa akkuma fedhetti akkuma fedhe dalagaa jedhanii gartee duuba gaa akka fedhan dalaguun hin taatu. Warra kana je'ee bar hoggaa intala kennan dura aruusa anumaa seena je'ee isuma bira barakaadhaa geessanii jira. Warra ooyruu namaa akkanuma seenee jimaan nurratti haraam hin qabu je'ee seenee nyaatuu jira. Maaliif akkana gootan yoo jedhan ooliyaan takliifa hin qabu bara kaka darsaniiti. Teenya warri nuti warra harfiiti miti warra harafiidhaati jedhan bakkuma harkeen cabsee kadeemu. Haaya akkana jennaan dhugaadha gartee kuni nabi Khadar asahiin dubbiidhaa nabi Khadar nabiyyiidha jechuudha turra sahi. Zaahira quraana kanarraayis quraanarraayis wanni mul'atu Khadar nabiyyiidha jechuudha. Anta alaa ilmin allam anta alaa ilmin allamakahu Allahu wa ana alaa ilmin allamaniihi Allahu. Ani gartee beekumsa rabbiin na barsiise kan ati hin beekne irratti hin jira. Atis beekumsa Rabbiin si barsiise kaniin ani hin beekne irra jirta. Jarri lachuu warra wahayiin itti dhuftu wahayiin beeksifaman. Kuni har'a maaliin beeksifame ree kuni kanarraa kashfiidha qaba abaluu asuma taa'ee arshii harkaan hin taatu. Haaya kadar wahayiidha jechuun nabiyyiidha jechuudhaa turra caala jan. Tanaafuu gartee duba gaafdan aateynaa hukma wa ilman jecha. Aateynaa hukmaniin nabiyyummaa Nabiyyummaa kan isaa kennine jennuu sumaan qabu jedhan gartee duuba gaa. Ayya ogummaa dhiifnee nabiyyummaa kan isaa kennine jennuus bareedaadha jedhan maal jettan. أما السفينة Daliilli tokko sanuma jechuu gartee kadar nabiyyiir ta'uu irratti. Ayya kanannaan amma safiinatu ammoo safiinaanii buqqaasee loohii safiinaanii loohii keessaa buqqise sun jee. كانت Amma safiinatu jechuun ammoo dooniin loohii keessaa buqqisa suni fakaanat isiin ni taate jee. Limasaakiina jechuun dhugaadha harka qalleeyyiidhaafi taate. Orma harka qalleeyyiidhaa tokkoofi taate isaanii wali qabaasanii saniin waa daddalagatanii nyaatan jee. Yaamaluuna jechuun ka hojjetaniin ka hojjetataniin saniif taate fil bahar. Bahara keessa ka isiidhaan hojjetatan saniifi taate jee. Faarattu jechuun anniin fedhe hoggaan safiinaa san loohii keessaa buqqisu sanniin fedhe jee. Isii tana eeybi itti godhuudhaan fedhe jechuudha eeybeysuudhaan fedhe jee. Maaliifin eeybeysuu fedhe wakaana waraa'ahum jechuun fuulduree isaaniitti ni ta'e jee. Waraa'a manaa amaamaa jechuun waraa'a manaa amaamaa jira. Waraa'ahum jechuun duubbeen jennu gaa. Wakaana waraa'ahum jechuun duuda duubbee fuuldura isaaniitti ni ta'e jee. Waraa'an silaa gaaliba khalfiidha ta'ami. Wakaana waraa'ahum amaamam fuuldura isaaniitti ni ta'e jechuudha. Wayazaruuna waraa'ahum yooman thaqiilaniin akkanaa bare. Wayadharuuna waraa'ahum jechuun amaamahum fuulduree isaanii ni irraanfatan ni dhiisan yooman thaqiilan guyyaa ulfaataa ta'eef hojjechuudha dhiisanii jechuudha. Sunis waraa'a manaa amaamaati waraa'a manaa amaamaa ni jira jechuudha. Wakaana waraa wakaana waraa'ahum jechuun fuulduree isaaniitti ni ta'e jee. Malikun jechuun mooticha tokkootu ta'e jee. Malikun zaalimun mooticha zaalimticha tokko ta'e yaakhudhu jechuun ka fudhatuutu ta'e jee. Kulla safiinatin sahihatin jechuun cufa safiinaa fayyaa qabduu ka fudhatuutu ta'e jee. Kulla safiinatin jechuun kulla safiinatin sahihatin. Kullii safiinaa fayyaa qabduu ka fudhatuutu ta'e. Hasbaa jechuun saaminsaan ka fudhatuutu ta'e tanaafiin baqayse. Safiinaan sun duuba gaa orma kana harkatti miskiinnan kana harkatti haa haftuu jeeti loohirraa buqqise immoo jee. وأما الغلام Waa isaan gatuu miti akka ati ilaaltee litughriqa ahlahaa laqad ji'ita shay'an imraa jettu laqad ji'ita shay'an nukuran jettu sanii miti tanaafiin baqaysee jeenan haayye safiinaa san gartee duba gaammallee harka masaakiinaa sanitti hambisee daddalagataniini haa nyaatanii jechuudhaafiin tanaafiin irraa baqaysee irraa fuudhe jeen. وأما الغلام وأما الغلام jechuun ammoo duuba gaa mucaaniin ajjeese sun jee. كان أبواه Fakaana jechuun ni ta'e abawaahu haadha abbaan isaanii ta'an jee. Muumineyni jechuun rabbitti amanoodha ta'an ammoo jee. خشينا Muumineyni rabbitti amanoodha ta'an warri dabrees muuminuma jaamaa jechuudha jee. Warra amane garte warri dabre muuminni waa kaase muumina jechuun kaasii ummata kanaatii miti. Warra dabreenis gartee duba gaa warra amantii dabarte dabreeniin numa ja'an jechuudha. Haya muslimuuna muslimaa fi mu'minaan numa ja'aman jechu ormi suni. Fakaana abawaahu haadha abbaan isaanii ta'an mu'mineen amanoo lama ta'an jee. خشينا Fakashiinaa nuti ni sodaanne jee. يرهقهما Ayyuriiqoomaa jechuun mucaan kun haadha abbaa san dirquudha sodaanne jee. Xuqyaanan jechuun jallinaafi jee. Kufraa jechuun kafrumma wakufran jechuun kufrummaadhatti dirquudha sodaanne immoo mucaan jebboleessu. Kufrummaadhatti haadha abbaa san dirquudha sodaanne immoo. أردنا Faaradnaa jechuun nuti ni feene mucaa san ajjeesuudhaan ni feene jee. لهما Ayyubdilahumaa isaan lamaaniif jijjiiruudha feene jee. Rabbiin isaan lamaanii isaan lamaaniif haadha abbaa san lamaaniif jijjiiruudha feene jee. Khayran jechuun gaarii minuu mucaa san irra ta'e garte. Gaarii mucaa san irraa isaaniif jijjiiruudha feene jee. Zakaatan jechuun jihaadilii irraa xaaharachuudhaatiin jihaadilii irraa xaaharachuudhaatiin ka mucaa san irra caalu isaaniif jijjiiruudha feene jee. أقرب رحما Waaqaraba jechuun karra dhiyoo ta'e isaaniif jijjiiruudha feene jee. Ruhumaa jihaa isaaniif rahmata godhuudhaatiin jebbolee. Kuni mucaan mujrimaa isaaniif rahmatan godhuuti. Isaanumaa karaa jallinaatti dirqaa tanaafiin ajjeese jebboleessu. Rabbiin ajjeesinaan jeetumaan wahumaaniin ajjeese jeesan. وأما الجدار Akkanaan naan dhugaadha gartee duuba gaa waammal jidaaru jechuun dhugaa. Alghulaamu alladhii qatalahu alkhadaru jechuudha xubica yooma xubica kaafiran jedhe. Guyyuma uumame gartee kufrummaa irratti uumame mucaan. Hayyee. وأما الجدار Waammal jidaaru jechuun dhugaadha ammoo dhaabni niin ol diriirse sun jee. كان لغلامين Waammal jidaaru jechuun dhugaadha dhaabni niin ammoo ol diriirse suni. فكان Fakaana jechuun ni ta'e ligulaameyni jechuun joollee lamaaf ta'e. لغلامين Hiyyeeyyii kataan kanaadha abbaan biraa du'e lamaaf ta'e jee. مدينة Fil madiinati jechuun ganda san keessatti duuba gaa joollee lamaaf ta'e immoo jee. كان تحته Edaan gartee duuba gaammallee qaryaa irratti duu qaryaa madiinaa irratti dubbisuun numa jira jechuudha. Lafzii qaryaadhaa gartee duuba gaammallee madiinaa irratti gartee duuba gaa dubbisuun numa jira. Istaxaama haala qaryatin istaxaama haala haan jenneere asitti madiinaadha jeen achitti immoo qaryaadha jeen jechuudha. Tanaafuu gartee duuba gaa maqaa qaryaadhaa magaalaa maguddoo irratti dubbisuun numa jira jechuudha. وكان تحته وكان يجون دقار غرتدو وكان أكا غرتدو وكان وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم مكة ومدينة. مكة غرتدو وكا بيسلا مدينة جام طائف اللي مدينة على قرية على رجل من القريتين جين قرية مدينة رتك قرية مكة قرية دبسون مجرد ما جدا وكان تحته وكان تحته وجون دقار رابسا جلن تهي لهما Kanzuun jechuun kun kanzuun lahumaa kuusaa ijoollee lamaan kanaaf ijoollee lamaan kanaaf abbaan isaanii awwaaleetu ta'e jee. كان أبوهما Dhaaba milikkataaf irra dhaabe dhaaba milikkataaf Irra dhaabe ijoollee tana gartee duuba gaa yoon nama kenneef gartee duuba gaa ammallee kanziin tun kuusaan horiidhaa kana namni duraa fixa je'eeti gartee chi jalatti awwaalee akka duraan banne jee dhaabarra dhaabeefi jee gaabbolee. وكان أبوهما وكان أبوهما أبان جولي سلماني نتجي صالحا ججون نما غاري أراد ربك فأراد ربك ربين كان فدي يجون أما اللي دابسا الدريس يجون أن أججون أن فدي يبلغا أن يبلغا ججون جولي لما سنكيون فدي أشدهما ججون جبين يساني بقدر درما ساني كيون فدمو ويستخرجا ويستخرجا ججون إيقا بقدر درما ناقيني بود بافتشون فدي كنزهما جتشون كوسا إسان لماني سنبو كوسا هريدا خيسان لماني سنبو فتشون فدجي رحمة من ربك يجون تولو أولين ربي خيت الراتب جج ربي نكس بنيسان الناجا وما فعلته وما فعلته جتشون أن آبسن والدرير سنابو سوان دلين جي أنا أمري جتشون برادتي فديتيان هندلين موجه ذلك فديتيان هندلين بل بأمر الله يجون أجج ربي تين هندلك ذلك ذلك جرني سيهم خنشفاهم موجه تأويل تاويل يجون فساري جي لم تستطع ما لم تستطع يجون وان أتندن تجي عليه يجون سرت تجي صبرا أبصن دنديني تجي بوليزو وانا تكونو رت أبصن أبدسن كونو إذا خنا جي بوليزو أيه ويسألونك أما أنت نخنا دوبا قام اللي شفت أدو قد خدري في أدو نبي موسى ناچت نابتك هاي نبي موسى قرتي دو خدر قرتي دوبا قا نبي يير آجنن هاي واني خنا أچي قرتي دوبا قا قصة قرآن أنغا ديني دوبتي أچي واني آسومو قرتي دوبا قام اللي أدو إسرائيلية قصة إسرائيلية جانين هاي مال جتن مال جتن ها eenyu zamanuma isaatti ergamaami kun ambiyaan banuu israa'el duraanuu qoomuma isaaniitti ergamaniimi gandeenuma isaanii sanitti ergame maal jettan ويسألونك waasaluunaka jechuu yaa nabi muhammad si gaafatan jee القرنين an zilqarneyni jechuun dhugaadha mooticha zilqarneyni jaaniin san irraa si gaafatan oduu mooticha zilqarneyni san irraa si gaafatan ka seenaa keessa dabreetu jira jechu mooticha sharqii fi garbi mooye ka seenaa keessa dabreetu jira jedha hay addunyaa keessatti ka ormi himutti duniyaa tana keessa nam sadiitu gartee duuba gaammallee bakkuma takkaadhatti duniyaa moohee jan ka zaahiraan gartee ifuma jala qabe ka siyaasaadhaan akkanumatti gartee duuba dowlaarra godhee dowlaan bulcheemi federaala ameerikaan amma bara addunyaa federaala godheeti federaalistiidhaan atis bakka ta'e qabadhu jeen gubbaarra naa isin bulcha jee akkasi bulcha kammoo addunyaa walit dhaabee zamana dabre keessa akka bulche nam sadihii jan sadeen gartee duba gaadil qarneynii taakka nabi suleymaan lama buktunansar sadi jara sadeen kanaatu gartee duba gaa addunyaa walit dhaabee bulchee jan هاي ويسألونك يا نبي محمد سقافة أرمي دوبك عن ذي القرنين oduu zilqarneyni dhaarraa si gaafata yoo nabiyyii ta'e mee nabiyyii ta'u haa himuu jaanii si gaafatan orma yahudaan waa sadiirraa mee gaafadhaa yoo nabiyyii ta'e ni hima yoo san wallaale gartee duba gaa nabiyyii miti mee gaafadhaa jaan takka ta duraa ruux irraa gaafadhaadhaa jaaniin ta lammaffaadhaa qissaa asaabul kaaf irraa gaafadhaa jaan ka sadaffaa qissaa zulqarneyni dhaarraa gaafadhaadhaa jaan jechuudha akkasi gartee duba gaa nabiyyiin hundaa'uu himeef jechuudha. هايا قل قل يا نبي محمد أتمي جي أتلو عليكم ساتلو ججون هيانا نين قرأ عليكم إذن رنين قرأ هيانا جيني جي منو يجون دوز القرنين داراجي ذكرى ذكرى ججون أما الليكم Gorsaan isin irra qara'aa hayaadha. Waan isin gorsuun isin irra qara'aa hayaadha jee. إنا مكنا Akkanaan naan dhugaadha hayaadha jiin jechuudha. Isin irratti hin qara'aa hayaadha jiini jee. إنا مكنا له Kunoo oduun kanumaa innaa makkannaa lahu jechuun dhugaadha. Nuti isaaf ni mijjeessine jee. الأرض Dachii keessatti jechuudha bi'ixaa'ii mulkan cadiiman mootummaa guddoo isaanii mootummaa guddoo isaaf kennuudhaan isaa mijjeessine dachii tana keessatti jee. آتيناه Akkanaan naan dhugaadha gartee mootummaa guddoodhaa fi waraana hedduu waraana hedduu isaaf kennuudhaan isaa mijjeessine dachii tana keessatti jee. آتيناه وآتيناه nutimmaas isaaf ni kennine jee. كل شيء من كل شيء jechuun cufuma gartee duuba gaa wahuma hundarraahuu isaaf ni kennine jee. سببا Sababa karaadha kennineef jechuudha jebbolees. Karaatti hin ga'u duuba gaa kennineef jee. أتبع Karaatti hin ga'u kennineef jechuudha. Kannaa waataynaahu isaaf ni kennine. من كل شيء jechuun cufuma duuba gaa qubsuma dachiidhaarraahuu jee. Qufuma cufuma qubsuma dachiidhaa tan namni qubaturraahuu jee. Sababan jechuun karaatti hin ga'u kennineef jechuudha jee. أتبع Maal jedhan? Eemmaan tana inna sa'atlu alaykum ammuma jechuu bar. Odoo achi hin fagaate. Haaya walaa taquulanna lishayin innii faa'ilun dhaalika qadanii mire waan achi fagaate. Haaya أتبع Faatmaa jechuun dhugaadha gartee duuba gaani seene immoo jee. سببا Faatmaan seene sababan jechuun karaa duuba gaan mallee. Faatmaa jechuun ni seene mallee. Sababan jechuun karaa dhiha deemu tokko ni seene jee. حتى إذا بلغ Sababan jechuun karaa dhiha deemu tokko duuba gaan mallee ni seene. Dhiha dachiidha karaa deemu tokko ni seene. Hattaa idaa balaga jechuun. Faayidaa balaga yoggaa ga'e immoo jee. الشمس مغرب الشمس jechuun bakka aduun itti seentu dhuma duniyaadhaa yoggaa ga'e jee. Wajada bakka gartee duba gaammallee akkasiimi dachii bakka aduun itti seentu dachii irraa itti baatu jechuudha. Dachiin irra guddaan dachii tanarra harki lama bishaanii irra ta'a harkuma tokko qofa wanni wanni namni irra taa'u. Harka lama bishaantu irra ta'a. Tanaafuu gartee duba gaa isin bishaanuma keessa bakka isin waan dachii ta'e fixee bakka isin bishaan keessa gad seentu jechuudha. حتى إذا بلغ jechuun hamma waggaa فإذا بلغ yoggaa ga'e مغرب الشمس jechuun bakka aduun itti seentuun san yoggaa ga'e immoo jee. وجدها aduun san ni arke jee. تغرب jechuun ta seentu ta'uudha arke jee. عين حمئة في عين حمئة jechuun dhugaadha ija mordodaa keessa ija bishaanii keessa bishaanuma keessa daga seentu ta'uudha harka jechuudha hoggaa hogguu dachirra ejjegaa bishaaniitu caafeemi tanuma bishaanuma keessa gad seentu ta'uudha harkee je wanni duuba lixxu hin jirtu. ووجد عندها تغرب jechuun ta seentu haala taateen harkee في عين حمئة jechuun dhugaana ija bordodaa jechuudha yookaan ija bishaanii keessa taga seentu harke jee. وجد عندها ووجد jechuun ni arke عندها jechuun bakka dhihaasan bakka gartee dhihaasan ni arke jee. من قوما jechuun orma arke jee. قلنا Akkana jennaan dhugaadha isin numa kuttee barsila akka ilaalcha ija namaatti waan bishaan keessa seentu fakkaatte malee isin numa fagaatteetu achumaanii naannoo itti malee bakki seentee keessa dhokattee haara baafattee deemtu hin jirtu. Eega kaatachiin deemteetuma ijuma namaarraayi في في رأي العين jechuudha. وجدها تغرب في عين حمئة jechuun bishaan keessa tagaseentu arke yookaan ija bordodaa keessa tagaseentu arke jechuun suni في رأي العين arka ilaalcha ijaa keessatti jechuudha. Akka inni arku keessatti akkasi malee haqiiqatti gartee duuba gaammallee isiin bakka itti sujuuddu sujuuddeetuma bakka ajaja fudhattee boru bakka si'iitiin deebiti. Hayyee. قلنا قلنا jechuun ni jenneen jee akkanumatti. Yaadan akkanannaan قلنا ni jala kuttiin jinga akkana jette. Haaya akkanannaan maal jette. Namni asiin achi qaceele odootuma deemu odootuma deemuun laal akkayyoo deemte. Chaayinaa dhaquudhaaf gabaabdu karaan. Yoo kad deemte chaayinaa numa dhayxa kan as hin deebineef duuba. Kan asin deebi odoo utuma deemtu odoo utuma deemtuutu odoo utuma akkatti deemtu Chaayinaa gamana dhayxa jedhan karaa dheera malee. Haaya maal jettan karaa gabaabaa hoggaa qabatte gama bahaa kana deemi. Haaya. Qulnaa duuba gaammallee ni jenneen jee. Yaa Dhalqarneyni jechuun dhugaadha. Yaa Dhalqarneyni jenneen jechuudha maqaa isaatii jee. Inni gartee nabiyyiidhaa mitii duuba gaammalleen kanaan mootichuma tokko jechuudha. Mootichuma malee gartee duuba gaa inni nabiyyii wanni nabiyyummaa isaa kennu numa hin jirtu jedha. Luqmaanu dhulqarneyni kaana atqiyaa walam yakuuna fil anaami anbiyaa. Luqmaanu dhulqarneyni kaana atqiyaa walam yakuuna fil anaami anbiyaa. Luqmaanii fi Zulqarneyniin kaanaa atqiyaa nama Rabbi sodaatu lama ta'an. Walam yakuunaa isaan lamaan hin taane fil anaami khalqii keessatti anbiyaa jechuun anbiyaa hin taane. Haaya mootichuma jechuun maal jettan? إما أن تعذب Mooticha muslimaati jechuudha ka muslimaati. Immaa an tu'adhiba jechuun yookaan isaan kana qixaattee duuba gaammallee kennaan dhuga. Immaa an tu'adhiba eega amanuu didan duuba gaan biyya amansiisuudhaaf amantii waliin ga'uuf. Amantii waliin ga'uudhaaf biyya keessa deemaa. Akkana naan dhugaadha immaa an tu'adhiba jechuun yookaan isaan kana duuba gaa qixaattee fixuudha jenneen jee. إما أن تتخذ اختار jechuun filadhu jenneen قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب mee filadhu yookaan gartee duuba gaa isaan gattee garii isaanii booji'atu duuba gaa filadhu jenneen jee. إما أن تتخذ فيهم وإما أن تتخذ jechuun dhugaadha yookaan duuba gaa dalaguu filadhu jenneen jee. Isaan keessatti jee. حسنا Husnaa gaarii dalaguu duuba gaammallee filadhu jenneen jechuudha. Fidaarraa guurradhuutii duuba gaammallee gaakkananna. Adabarraa guuriitii duuba gaammallee dhiisi jenneen jechuudha gibira haasii kafalaniya. Yoo feetes gartee gibira irraa fudhadhuu dhiisi. Yoo feetes gartee duuba gaammallee gatii boojiiti yoo amanuu baatan gatii boojiiti gartee duuba gaammallee kanaan qixaati jenneeyya. قال Qaala duuba gaammallee Zulqarneyni inni jee. أما من ظلم Ammaa man zalama jechuun ammoo nama kufrii isaa irra dawwame jee. سوف نعذبه Ammaa man zalama jechuun ammaa man istamarra alaa kufrihi. Ammoo nama kufrii isaa irra dawwame jechuudha kufrii fi shirkii irra ka dawwame jee. سوف نعذبه فسوف نعذبه jechuun wiliidha isa qixaanna nuti isa isa gatuudhaan isaan gatuudhaan wiliidha qixaanna jee. يرد إلى ثم يرد eeganaa duuba gaani deeffaman baas jee. ربه Gara rabbii isaanii deeffamaa kaafamee rabbii isaa dura dhaqa jee. يعذبه Rabbiin isaan maas lammaffaa isa qixaaxa kufrummaa saniif jee. عذابا عذابا نكرا عذاب jabaa ta'e azaaba inkaaramaa ta'e isa qixaaxe azaaba guddaa ta'e isa qixaaxa kan namni duuba gaa azaabni kanaa kamitti namni kanaan qixaaxama jiru azaaba guddaadha rabbiin isa qixaaxa jee. أما من آمن وأما من آمن jechuun dhugaadha ammoo nama amanee nu jala deemee duuba gaa imaana fudhate jee. وعمل صالحا وعمل صالحا jechuun eega amanee gaarii kadalage jee. فله jechuun isaaf ni jira jee. جزاء الحسنى جزاء جزاء galata haala ta'een isaaf ni jira. الحسنى jechuun jannataatu jiraafi jee. نقول له Jannataa jiraaf jechuudha ganda aakhiraadhaa keessa jannataa jiraafi jee. نقول له وسنقول له jechuun nutiis duuba gaa wiliidha isa isa isaan jenna jee. أمرنا وسنقول له wiliidha isa ajanya nutiis من أمرنا jechuun dhugaadha taligaa teenyarraa jee. يسرا Yusraa laafintiidhatti isa ajanya jechuudha dubbii laaftuurra keenya jebboleessoo. ثم أتبع Akkana warra dhiyaatti kana dalagee dhiyaa amanees amansiise kaanis gartee duuba gaammallee kaanii gibira irraa fuudhee ka'ee gartee biyyatti amannaan ka'ee irraa deebi'e gaa dhiyaarraa. ثم أتبع jechuun eeganaa ni seene maas gartee Zulqarneyniin jee. Sababan jechuun karaa duuba gaaban mallee bahatti isa baasu tokko seene jee. إذا Karaa baha isa geessu jechuudha baha dachiidha jechuudha baha dachiidha karaa isa geessu seene jee. إذا Maghrib irraa karaa bahaa deebi'e maal jettan gaabboleessu hayya. Hattaa idaa balaga jechuun faayidaa balaga hoggaa ga'e hoggaa faayidaa balaga hoggaa ga'e jee. Maxli'a shamsi jechuun bakka aduun irraan baatu hoggaa ga'e jee. Kan achii achi dachiin hin hafin bakka baha dachiidhaa hoggaa ga'e. Wajadahaa jechuun aduu tana ni arke jee. Tatluu jechuun tabaatu haala ta'een arke jee. Akkanaan naan alaa qoommin orma tokko irratti tabaatu haala ta'een ni arke. Lam naj'al lahum kan nuti isaaniif hin godhin jee. Min duunihaa aduu sanii asitti. Sitran jechuun dhugaadha dahoo takkallee kan nuti hin godhiniif. Kan muuyni hin jirre biyya muuyni isaaniif gaaddiseessu hin jirre. Oowwa aduu keessa akkuma gartee duuba gaa bulani ka oolan jechu. Akkuma bulanitti duuba gaa ammallee oolan tokko arke jee. Ka qurxummumaan gartee duuba gaa jiraatan jechu qurxummuma bishaaniitiin jiraatan malee wanni nyaatan takkallee aduun dachiin kan magarsin. Mukan magarsitu dheedan magarsitu kalaas waa takka kan magarsine ka gartee duuba gaa ammallee afaan bartattaa hangarre. Kadhalika. Aaya kanaan naan dhugaadha gartee duuba gaammallee sani duuba gaa dhaqe jechuudha. Sani dhaqee gartee duuba gaammallee saniis iimaana yaamee jechuudha. Inna ardahum laa tahmilul binaa dachiin isaanii waan mana jaarrannaadhatti manni waarra jaaramuu hin danda'u. Haya kanaan dhugaadha gartee duuba gaammal hogguu aduun itti baate gartee bishaanuma faa keessa seenanii tattaa'an jedhan. Yogguu isiin seente bishaanirraa bahan jechuu bishaanirraa bahanii gubbaa tattaa'anii jedhan. Haya maal jennan? Haya wama yaabbatee hin deema. Amantii amantuma gaa amantuma muslimummaa tana yaama amantiin ta nabiyyii gaafa sanii hin beekne. Maal jettan? Kadhaalika jechuun kadhaalika al-amru kadhaalika dubbiin zulqarneyniidha kunoo akkana jebboreessu. Oduun zulqarneyniidha kunoo akkana mooticha biyya keessa deeme. Biyya keessa deeme iimaana duuba gaa biyya hundaa wal ga'usani kunoo inni jee. Waqad ahatnaa jechuun nuti ni marsine tanaaf ikkatti sii himna jee. Waan Zulqarneyni bira tureen ni marsinee tanaaf ikkasii himna jee. Kubraa jihaa beekumsaatiin ni marsinee tanaaf ikkasii himna jechuudha jebboleessu. Akkana ammallee oduu Zulqarneyni dha duuba gaa oduurraa. Oduurraa waan isa bira tureen duuba gaa ni marsineeti. Akkam beeynaa tanaaf akkasii himna jee boreessoo. Summa atba'a jechuun eeganaa Zulqarneyniin sun ammaas ni seene jee. Kaaba ammallee kanannaan dhugaadha. Kaaba dachiin gayuudhaaf jecha gara kaabaa deemuudhaaf jecha ni seene jee. Biyya iimaana waliin gayuudhaaf jecha gara kaabaa ni deeme. Kanannaan dhugaadha hattaa idaa bala. Faayidaa balaga jechuun yoggaa gahe jee. Beeyna saddeyni jechuun jidduu cufaa lamaanii yoggaa gahe immoo jee. Cuf jidduu cufaa lamaanii jidduu gaara lamaanii yoggaa gahe. Gaara lamaan cufame san idduu yoggaa gahu maa jabalaani jechuudha duba gaammallee mutanaa wihaani. Beeynahumaa suqratun jechuun dhugaadha gartee duba gaara lamaa gartee duba gaa idduu isaan lamaaniitti. Banaan jirtu kana gaaruma lamaan wali cufe jechuudha. Gaara silaa gartee namni asiin bahee idduu deemu. Kanuma gartee duuba gaammallee cufe. Suniis gaara kuniis gaara gaaruma lamaan walitti dachii godhee cufuudhaa deema. Jidduu gaara lamaanii yoggaa ga'e hattaa idaa balaga jechuun yoggaa ga'e beeyna saddeyni jechuun beeyna aljabaleyni jidduu gaara lamaanii yoggaa ga'e jee. Wajada jechuun ni arke min duunihimaa gaara san lamaanii asin ni arke jee. Qoomman jechuun orma tokko arke jee. Laa yakaaduuna jechuun kan dhiyaanne tokko arke jee. Yafqahuuna qawlaa jecha jecha zulqarneyniidhaa beekuun kan dhiyaanne arke. Afaan Zulqarneyniidhaa kan beeyne arke jechuudha warra afaan isaan beeyne. Afaan Zulqarneyniidhaa kan beeyne tokko arke immoo jee. Akkanaan naan dhugaadha gartee duuba gaammallee gaa yaajuujii maajuuj ja'aniini qaaluu jechuun isaan ni ja'an himannaadhatti dhiyeessan eega mootii eega mootii duniyaa gartee duuba gaa moohe taate rakkoo jabduu takka qabnaati rakkoo si himanna ja'aniin rakkootti himatan jee. Qaaluu duuba gaa ni ja'an karaa turjumaanaatiin itti haasawanii ni ja'an jee. Turjumaanaan itti haasawan malee afaan isaan beekani. Qaaluu ni ja'aniin jechuudha turjumaanaan itti haasawanii ni ja'an yaa dalqarneyni yaa dalqarneyni ja'aniin jee. Ormi gartee ya'juujii fi wamaajuuja maajuuj ja'aniin sun qabiilaa lamaa jechuudha ya'juuja wamaajuuja jechuun qabiila taani. Qabiilaa lama ta ajamirraa taateen ja'aniiti ya'juujii fi ma'juuj sun ja'an jee. Yufsiduuna fil ardi. Ya'juuj jechuun gartee ya'juujii fi ma'juuj sun alladiina yu'ajjijuuna annaara jechuun hogguu takka lolaan malee gad hin teenye. Waa saamuu, waa saamaniituma waa nyaatuu, ajjeesuu, lola qabsiisuu kanuma ja'an. Hayyee ajaja naara irraa fuudhame ja'an gartee duba gaammallee. Min ajjajtu naara ibidda niin qabsiise jechumarraayi aslitti gartee sanirraa fuudhame jedhe. Inna yaa amma gaa maqaa inna yaajuuja jechuun dhugaadha qabiilaa yaajuuj jaaniinii fi wamaajuuja qabiilaa maajuuj jaaniin ammoo mufsiduuna fil ardi achii keessa badii dalaganii nama gatuudhaan horii namaa fuguuruudhaan Kanaani duuba gaa badii dalaganii ja'aniin jee. Akkanaan naan dhugaadha. Fahal naj'alu laka jechuun sasiif goonuu ja'aniin jee. Kharjan damoo sasii goonuu hi ja'aniin jee. Ala an taj'ala godhuu irra damoo sasii goonuu hi ja'aniin jee. Beeynanaa jechuun idduu keenyaa fi Wabeynahum idduu orma hamoo saniitti orma yaajuujii maajuuj saniitti immoo saddan jechuun cufaa nurraa godhuu irratti sagartee damooza sii kennunuu hija'aniin jee. Akkana taatu malee ormi kun jiruu nu busheessanii gaara kana idduudhaan nutti ayyaa'anii waan keenya saamanii. Tanaafuu nurraa cufuu irratti damooza sii goonuu ja'anii ni jee. Qaala Zulqarneyni ni jee akkanaan naan dhugaadha gartee Yaajuujii fi Maajuuj kun gartee duuba gaammalle warri gariin gartee duuba gaammalle keessatti isaa baabe. Gariin ammoo matumaanuu Yaajuujii Maajuuj warra inumaa zaman kana faa waan akka awwaannisaati haju'u jira awwaannisaatu jira namatti as yaa'ee ja gurbaan tokko baan. Haaya kanaami. Yaajuujii maajuuj gartee duba gaammallee ilmaan banii aadam. Ilmaanuma banii aadam jechuusa. Yaajuujii maajuuj ilmaan banii aadam nuti dhedheerataniiti sammuun isaanii samii geessii gurguddatanii gurra uffatanii takkanaa tanaa qissaa Israa'iliyyaa jennaan. Qissaa garte oduu warra banuu Israa'ili malee daliilli irratti jiru hin jiru. Ammoo Yaajuujii fi Maajuuj ilmaan Aadami jechuu eessarraa qabda yoo jette hadiisa Bukaarii Muslim odeessan irraa qabna jechuudha. Maal jaa gartee duuba gaa inna Allaha ta'aalaa ra'aa nabiyyiin akka yaa rabbiin ol aane yaquulu guyyaa qiyaamaadhaan ija yaa Aadamu yaa Aadamu Fayaquulu labbeeyka wa sa'adeyka Aadam je'ee Aadam yaam. Fayaquulu labbeeyka yaa Rabbi owwaadhe wa sa'adeyka siif hayyame ja'a. Fayaquulu Allaahu lahu Rabbiin isaan maal ja'a? Akhrij ba'atha annaar qooda ibiddaa ilmaan keetirraa natti as kennii ja'an. Qooda warra gartee ilmaan banii Aadamirraa eega gaa durirraa qabe hanga guyyaa qiyaamaatti ilmaan keetuma. Ilmaan keetirraa qooda ibiddaa as baasii ja'an maddii takkatti. Fayaquulu jechuudha duba gaammallee wamaa ba'asu naar yaa rabbi hangam takkaa qoonni ibiddaa kanatti narraa barbaaddu kun hangam takkaa jaa duuba. Fayaquulu Allahu subhaanahu wa ta'aalaa min kulli alfin tis'umi'ati wa tis'atu wa tis'iina ila naar kumarraa nama kumarraa 999 qooda ibiddaati as baasi jaan kumarraa tokkuma achi baasi. Nama tokkootu gartee najaaba. Wawaahidun fil janna hoggaa tana gartee duuba gaammallee namni gartee fahiinayzin yashiibu sagiiru mucaan xiqqaalleen gartee odoo jiraate guyyaa san anni arraawa jedhe. Watadacu kullu zaati hamlin hamlahaa fayuqaalu jechuudha inna fiikum ummatayni isin keessatti ummata lamaa jira maa kaanataa fi shee'in. Illaa kathartaahu jechuudha duba gaa ya'juuju wa ma'juuj. Ummata gartee ya'juujii fi ma'juuj jedhu san saniitu gartee duuba gaa jiraati san as baasii jedha. Amantiidha didan. Amantiin isaan gartee duuba gaa har'allee numa jiranii beeyta. Amantiidha didanii. Har'a gaa wamaa kaana Allaahu liyu'adhiba qawman ba'da iz hadahum hattaa yubayyina lahum maa yattaquun jeemi. Hamma Rabbiin hamma isaanii bayyansu. Maa yattaquunahu jechuun waan isa eeggatan hamma diin itti gayuu da'waan itti geessuu silaa Rabbiin naman qixaatu. Haa ta'u immoo da'waan itti geesseetuma didanii jennaan. Eessarraa beeyna gartee duuba gaa kunoo warri ya'juujii fi maali gartee duuba watis'atu watisu'mi'ati watis'atu watis'uuna min ya'juuja wa ma'juuja kun ummata kaan irraayi. Hadiisni kan hin jenneere. Odaa ormi kuni ormi kun dhagayaniituma didanii eessa jiran yoo jenne bakka jiran Allah saddiin zilqarneyniidha ammoo bakki jirtu ni jirti. Turkii achi jirti jan biyya karaa jabala Armiiniyaa kana fa'a. Karaa kanaa jirti jan. Haa ta'u immoo gartee duuba yakkanaami kun bakka nama isaan tan qabiilaa har'a dachii irra jirturraa qabiilaa yaajuujii maajuuj jaamtu rabbumaa beekaa. Warri gariin gartee duba gaammallee wanta kana jedhan. Maali Raashiyaa. Warri gariin Raashiyaa kana fa'a kajuu inni jira Allahu alam jechuu uturra irra karaan bal'aa jeyyu Allahu alam jennee dhiifne. Haaya nuuni ajuujii maajuuj jettan jedhanii yoo qawwee guuratanii dhufanii sooy beeynaare. Haaya maal jettan. Haaya akkas jeenga ilmaan ilmaan aadamii jechuu isaan. Ilmaan namaati malee akkanuma lafaa ka'anii kan daliilli hin jirre waan akka awwaannisaa takka waan wayi saayinsiidha. Saayinsii miti bar. Namni gariin amantii islaamaa tana saayinsuma sammuma isaa qofarraa daliila fudhatu see. Wayi hoggaa garii dajjaal fa'aan hin jiru. Warra bara akkasi katabuu jira warra jala deemuu jira karaa biyya Misraa kana. Haa yakkana jennaan. Qaala maa makkannii. Eh? Saddii achi jiranii. Haaya qaala duuba gaa dhulqarneyni ni jeen jee. Makkannii fi. Maa makkannii fi jechuun waan rabbiin kiyya isa keessa naa mijjeesseetu jee. Khayrun. Mi khayrun jechuun damoosa isin kana khayrun jechuun damoosa isin naaf kennitan kanarra caalaatii jee. A'iinuuni. Mootummaa rabbiin naa kenne keessa naa mijjeesseetu. Khayrun jechuun damooza isin naa kennitan irra caalaatii jee. Fa'iinuunii jechuun dhugaadha naaf gargaaraa jee. Tabaruma teessaniin naaf gargaaraa guuzuma qofa naa oolaa jeen jechuudha. Humaa isin irraan barbaaduu jechuudha. Humnuma teessaniin guuza naa oolaa jee. Ajaal jechuun niin godhaa beeynakum idduu keessaniifi jee. Wabeeynahum idduu yaajuujii fi maajuujitti niin godhaa jee. Radmaa cufaadhaan godhaa jechuudha. Gola isaan keessaan ayyaa'an tana gaara lamaan idduu niin cufaati. Guuzuma duuba gaa humnuma teessaniin guuza naa oolaa jee. Aatuunii jechuun mee naa fidaa isinii biyya beekaa naa fidaa jee. Zubar al-hadiid jechuun kukkutaa hadiidaa naa fidaa jee. Akkanaan naan kukkutaa hadiidaa naa fidaa jeeti gaara sanii fi sani danqaree sanii fi sani danqaree. Gubbaarraa fuudhee hanga jalaa gabbuuse jechuudha gaabboleessu. Kana gartee duuba gaara lamaa idduu danqaree. Hattaa izaa saawaa jechuun faayidaa saawaa jechuun dhugaadha. Yoggaa wal qixxeessa jee. Beeyna sadafeeni jechuun jidduu kaarra lamaanii yoggaa wal qixxeessa jee. Qaala duuba gaammallee ni jeeni jechuudha. Warra waa buufu qabaati jechuudha. Unfuquu jechuun itti naa buufaa jeen jee. Unfuquu afuufaa jechuun itti naa buufaa jeen ibidda jala godhee itti naa buufaa jeen jee. Hadiini buufaadha barbaadaa mire. Unfuquu jechuun itti naa buufaa jeeni jee. Hattaa idaa jacalahu jechuun dhugaadha hanfa idaa hattaa idaa jacalahu hamma hoggaa duuba gaammallee hadiida san godhe jee. Naaran jechuun ibidda hoggaa godhe hadiidni hundi hoggaa diimate jalarraa qabee hamma gubbaatti jalarraa qabee hamma gubbaadhaatti hoggaa diimate jee. Qaala duuba gaa Dhulqarnayni inni jee a'tuunii jechuun naa fidaa jee. Qixraana naa fidaa jechuudha qixraana naa fidaa. Ufriq aleehi jechuun hadiida diimaa kanarratti hin dhangalaasaa jee. Qixraa jechuun qixraanaan irra dhangalaasaa naa fidaa jee boleessu. Qixraan jechuun qixraanaan irra dhangalaasaa. Akkanaan naan dhugaadha gartee duuba gaammallee naa fidaa jee. Akkanaan naan dhugaadha qixraanaan irra dhangalaasaa naa fidaa jechuudha waan qixraana ja'amu san akkaani hoggaasan qaba gaa'e. Akkaan wal qaba jechuu gartee qotanillee hin danda'an. Famastaa'uu isaan waan dandeenye jee. Ayyadhaaruu jechuun ormi yaajuujii maajuusun hin dandeenye. Ayyadhaaruu jechuun gubbaadhaan koranii gubbaan bahuu hin dandeenye jee. Bakka gartee inni cufe san tatta koranii qaqqabatanii koranii gubbaan bu'uu hin dandeenye jee. Wamastaxaa'uu jechuun isaan waan dandeenye maas jee. Lahuu jechuun saddii san cufaa san waan dandeenye jee. Naqbaa uranii jalaan bahuudhaas hin dandeesse hin dandeenye jee boleessoo. Hayyee. Qaala. Uranii jalaan bahuudhaas hin dandeenye jechuudha. Ol korraadhatti inni mucucaataa jechuudha. Akka jennaan dhugaadha gandatti as bahanii ganda saamuu hin dandeenye yaa. Qaala. Qaala duuba gaa ammallee ni jee. Hadhaa rahmatun min Akka jennaan dhugaadha ammallee gaa akka jettaniin dhugaadha liyanzuruu ila saddi jechuudha wayaan. ونادوا إذا رجعوا وتوصلوا إلى بلاد ينجون من بلد إلى بلاد ومن ملك إلى ملك حتى وصلوا يجون دوبا أمالي ورأوا بقية اللبن والعمل في آية يكنون قال akka jennaan dhugaadha ammallee egaa akkas jettaniin hayyee qaala duuba gaa ammallee kana jennaan ni jeemmoo jee هذا رحمة Zulqarneyni inni jee haadha jechuun inni jaarmayni kun ammoo jaarma kana na dandeessisuun jee من rahmatun min rabbika jechuun tola oolinsa rabbii keetirraa ta'e jee rabbumaan narra tola oolee ka jaaruu kana na dandeessise إذا جاء fa'idaa jaa'a jechuun yoggaa dhufe jee ربي baallamni rabbii kiyyaa kadiigaminsa duuba gaammallee cufaa kanaa yoggaa dhufe jee له jacalahu jechuun dhugaadha mallee di akkanannaan cufaa sanni godha jee كاء akkan jechuun dhugaadha gartee duuba gaammallee caccabaadha godha jee كان وعد dakkan jechuun caccabaadha godha akkanannaan dhugaadha gartee duuba gaamaal jettan وكان وعد وكان وعد ربي jechuun baallamni rabbii kiyyaa ta'e jee حقا حقا jechuun dhugaa ta'e jechuudha kanannaan dhugaadha وكان وعد ربي baallamni rabbii kiyyaa ta'e jee haqaa dhugaa ta'e jechuudha gaa caccabsuudhaaf taa'a jechuudha obboleessa guyyaa gartee duuba yaajuujii maajuuj kun hadiisa keessa maal jechuu jira zalaalamni qotan jedhe hoggu hunda gartee duuba gaammalle guyyuu ni qotan qotanii qotanii hoggaa qaama tokko xiqqisho mul'isan hadiisuma sahihaa jira bar hoggaa qaama xiqqoo mul'isan khalaas gartee duuba gaammallee achi dhaabaniiti boru gartee duuba gaa boruchi fullaafne biyya tana saamna jedhanii biraa yaa'an hogguu isaan yaa'an bakkuma kalee deebi bakkuma gartee kalee irraa qonna jalqaban gamas achuma deebi'a jechuudha ammas ittuma deebi'a gaara qotanii bar amma hanga guyyaa hanga guyyaa baallamni rabbii dhufuutti akkasuma qotan hogguu baallamni rabbii dhufe gartee dirgim godhaniiti biyya irratti as bahuu danda'anii jechuudha. وهم من كل حدب ينسلون جيمي كل gartee duuba gaa tulluudhaarraan gadi dhangala'aniiti akkasitti gartee duuba gaa ammallee bishaanu tokkollee hin dhiisan warruma duraa xuuxee bishaan irra kuta warri boodaa gartee duuba akkas jeen jechuudha warri boodaa humaan harkatu dhiiroo gaaf tokko bakka tanatti gartee baara kana keessatti bishaan jiraachuun dhabanii hayyee jedhan jechuudha. Hayyee الله سبحانه وتعالى أعلم maal jedhan ammaani jiranii jee lakkiinuma jiran jechuudha qabiilaa tana addaan hin beeynu malee san rabbii beekaa jennaan jechuudha qabiilaa tana isaan bakka tana qabiilaa tana saddiin ni jirti immoo laakiin qabiilaan har'aa achi jirtu sun qabiilaan sun tamiin addaan hin beekamne jedhan ulamaan tana kata. Eh.